Maatiiwwan ispoortii akkam jirtu odeeffannoowwan adda addaa isinii qabadhee dhiyaadhee tanan jira. Egaa odeeffannoowwan karaa Premier Leaguetiin jiran akkuma kana illee immoo jijjiirraa taphattootaa isiniif qabadhee tanan jira. Egaa akkuma beekamu Premier Leaguein xumuramuudhaaf torbeewwan muraasatu isaa fi egaa nuti irratti argamnu torbee 35ffaadha. Egaa gabaasa koo innaans yeroo isiniif dhiyeessu gabaasa karaa Arsenalitiin isiniif dursee dhiyeessa. Michael Owen Arsenal falmii Champions League waggaa kana akka nyaatu nan amana jechuudhaan dubbataniiru. Arsenal dhuma irratti Bayern Munich wajjin akka wal qunnamuu fi akka mo'us nan amana jechuudhaan dubbateera. Yeroo jalqabaaf Champions League kana akka mo'us nan amana jechuudhaan dubbateera. William Alvarez jedhanii kan dhufan yoo jiraatan qarshii miliyoona 150 euro ni barbaanna jechuudhaan Atletico Madrid ibsuu danda'aniiru. Kan isa barbaadanis immoo beekamuudha. Arsenal, Barcelona fi Paris Saint-Germainidha. Arsenal taphataa kana kan barbaadanis sababii bakka haleellaa isaanii seeraan cimsuu barbaachaadha. Gyökeres tapha waggaa kanaatiin waan gaarii agarsiisaa hin jiru. Sababii kanaafis taphataa kana galmeessisuu barbaadaniiru. Karaa biraatiin immoo Gabriel Jesus mana Arsenalii akka ba'uuf tattaaffii taasisaa jiru. Imala taasisaa jirus odeeffannoowwan adda addaa ni agarsiisu. Karaa biraatiin taphataa kana Gabriel Jesus Xaaliyaan AC Milan isa galmeessisuudhaaf jijjiirraa gannaa akka eegaa jiran wantoonni adda addaa ni baasu. Inni karaa biraatiin Arsenal jiraataa Sarviyaa kan ta'e taphataa gidduu Valiance Kostovan mana Red Star Pelgan galmeessisuudhaaf waliigaltee akka qaban ni agarsiisa. Egaa taphataa kana immoo miliyoona 10 poundiidhaan isa bituudhaaf egaa tattaaffii isaa xumuraa jira. Dandeettii taphataa ilaaluudhaan immoo kanfaltiiwwan dabalataa akka taasifaman ni dubbata. Kanfaltiiwwan kun yeroo dabalaman immoo Arsenal waliigalatti gara miliyoona 20 akka baasuu fi akka kanfalu ni agarsiisa. Taphatichis gara London akka imaluuf qophaa'ee jiru wantoonni tokko ni dubbatu. Jijjiirraan kunis Martinelli Odegaard turtii amansiisaa ta'e hin qabnee fi akkuma kana carraawwan adda addaa taasisuu waan barbaaduu fi kanaaf taphataa kana galmeessisuu barbaadaniiru. Gabaasa keenya gara Manchester United yeroo ceenu Kobbie Mainoo kaleessa waliigaltee Manchester United wajjin qabu mallatteessuu isaa ni beekama. Akkuma kana immoo waa'ee Michael Carrick akkana jechuudhaan dubbachuu danda'eera. Akka isaa dhaga'uu fi amanuu akkuma kana inni mana United keessa kan turee fi kufaatis ka'umsas akka arge nan amana isas nan dhagaa jechuudhaan Carrick dubbateera. Waa'ee Carrick dubbateera. Karaa biraatiin itti aansuudhaan karaa waa'ee yaada Carrick irratti kan dubbateen Carrick egaa carraawwan baay'ee naaf laateera, baay'ees naa kenneera. Akkuma kana carraawwan kanallee itti fayyadamuu danda'eera jechuudhaan dubbateera. Akkuma beekamu egaa Michael Carrick itoo dhufuu baateeti Kobbie Mainoo mana United jijjiirraa gannaatiin ba'uuf egaa kan ture ta'uusaa ni beekama. BBC'n gabaasa odeeffannoo baaseen ogeessa leenjisaa olaanaa Tarsiimootiin filannoowwan 2 ilaalaa akka jiru gabaasa baaseeti jira. Ergaa Michael Carrick waggaa kanatti waan gaarii agarsiisaa kan jiru ta'uu isaa beekamaadha. Haa ta'u iyyuu malee ammayyuu sodaawwan guddaa ni jiru. Waa'een Ole Gunnar Solskjaer yaadachaa akka jiran odeeffannoowwan kan ba'aa jirudha. Ole Gunnar Solskjaer akkuma kana akka Carrick yeroo dhufutti yeroo leenjisaa ta'e
yeroo dhufutti waan gaarii agarsiisaa ture garuu qacarameet yeroo dhaabbii leenjisaa ta'e yeroo hojjetutti garuu waan gaarii hamma eegame agarsiisuu hin dandeenye kanaafis immoo bakka lamatti yaada lama qoodaniit ilaalaa jiru yaani inni jalqabaas akka kaarikiif carraan kun isaaf malu kan jedhu yoo ta'u garuu hoggantoonni Manchester United dubbiin Ole Gunnar Solskjaer akka hin dabalamne baay'ee sodaachaan akka jiran dubbataniiru yaani inni lammaffaa immoo leenjisaa muuxannoo qabu jijjiiruudhaan fidu yoo ta'u leenjisaa kunis immoo yeroo dhufutti sodaan isaan qaban gareewwan jiran wajjin waliigaltee dhabuun ni jiraata yookiin immoo gareewwan akka haaraatti hundeessuu irratti immoo waan guddaa akka itti ta'u ni sodaatu karaa biraatiin immoo hoggantoonni Manchester United egaa sirreessine jedhanii siistama sirreessee balleessan akka jedhameetti odeeffamnes baay'ee sodaachaa jiru egaa hoggantoonni Manchester United karaa deeggartoota Manchester United itiin jiru odeeffannoowwan jiran sirreessuu irratti hojjechuu akka jiran ibsanii jiru Manchester egaa gara gabaasa Liverpoolitti yeroo ceenu Manchester United torbeetti yeroo tokko fayyadamu yoo malee garuu gareen isaa amma baay'ee cimaadha jechuudhaan Arne Slot dubbataniiru. Arne Slot egaa tapha Manchester United wajjin taasisan dursanii odeeffannoo kennan irratti Manchester United torbeetti yeroo tokko taphachuudhaan carraa argatu iyyuu malee garuu walitti sassaabbiin isaa baay'ee humna kan qabu akka ta'e agarsiiseera jechuudhaan dubbataniiru. Tapha guyyaa dilbataa Manchester United wajjin qaban Mohamed Salah akka inni hirmaanne Arne Slot egaa mirkaneessaniiru. Mohamed Salah waggaa kana itoo hin xumuramin taphatti kan deebi'u akka ta'u dubbatan iyyuu malee garuu guyyaa tapha dilbataa irratti taasifamu irratti akka hin hirmaanne dubbatanii jiru. Karaa biraatiin egaa Alisson Becker amma yoonaa leenjiitti akka hin deebine Arne Slot dubbatanii jiru. Akkuma kana har'a yookaan torbee dhufu gara leenjiitti akka deebi'u ni amanna jedhanii dubbataniiru. Karaa biraatiin Miliyoon Kerkez miidhaa salphaa ta'een dirreerraa leenjisaa dursee gadhiisuuf akka dirqama itti ta'e ni beekna garuu taphataan kun dilbata irratti Manchester United wajjin tapha taasisnu irratti akka hirmaatu sinifan ibsa jedhanii dubbataniiru. Arne Slot itti aansuudhaan gaaffii 1-5 keessatti ba'umsa isaanii gaafataman irratti egaa nuti taphni gara fuulduraa guyyaa dilbataa taasisnu nuuf baay'ee gaarii fi baay'ee barbaachisaa kan ta'edha. Nutis immoo tarkaanfii tokko gara fuulduraatti kan tarkaanfannu yoo ta'u malee tarkaanfii tokko gara duubaatti kan deebinu hin ta'u jechuudhaan gabaasa isaanii deebisanii dhiyeessanii jiru. Gaaffii isaanii haala kanaatiin deebisaniiru. Karaa gabaasa Chelseatiin yeroo dhufnu egaa Chelsea gara leenjisaatiin baay'ee itti miidhamaa kan jirudha. Karaa biraatiin yeroo ilaallu Xavi Alonso galmeessisuudhaaf tattaaffii taasisaa jiru. Xavi Alonsonis immoo mana Chelsea dhufee wantoota duraanii kan deebisu Xavi Alonsoodha jedhanii ni amanu. Xavi Alonsoon egaa kabaja Chelsea ni deebisa jedhanii amanu. Xavi Alonsoodhaafis immoo waliigaltee waggaa 7 akka kennaniifis madda odeeffannoo Faransaay Linkpen dubbatee qoodee jira. Egaa gara Manchester City kan qabnutti yeroo deebinu taphataan giddu galaa kan ta'e Rodriin tapha Everton wajjin qaban irratti akka hirmaachuu hin dandeenye Pep Guardiola dubbataniiru. Garuu taphataa kootti nan amanaa hirmaachuus ni danda'a hirmaachuu dhiisuus ni danda'a jedhaniit akka shakkii qaban himaniiru. Egaa taphataan kun miidhamuusaas beekamaadha. Garuu amma fayyaa jira. Garuu amma yoonaatti leenjiin wajjin taasisaa akka hin jirre isiniif ibsa jedhanii nuuf qoodanii jiru. Karaa biraatiin Ruben Dias amma yoona leenjii akka hin jalqabne
qoodaniiru. Karaa biraatiin Pep Guardiolaan guyyaa kaleessaatti kan dubbatan keessaa inni tokko Arsenal egaa qabxii 6tiin dursuu isaa ni beekna, waan jijjiiru garuu hin qabu, nutis immoo tapha akka qabnu hin dagatina, nutis waan hojjennu nu beekna, waan goonus ni beekna, taphni Everton wajjin qabnu cimaa akka ta'e nan beeka, nutis immoo jabaannee hojjechaa jirra jedhaniit gabaasa isaanii baasanii jiru. Gabaasni keenya torbii kana ture. Egaa tarbiyyatti aanutti karaa La Ligaatiinis karaa Premier Leagueetiinis wantoota adda addaa jiran isinifan dhiyeessaa, odeeffannoowwan jiran isiniif dhiyeessaa. Ganna irrattis illee taphataan kamii gara garee kamitti deemuudhaaf yaadaara kan jedhu isinifan dhiyeessaa. Haga torbeetti nagaannaa ture.